saddeettama digdamii saddeet tajaajila warra odeeffannoo qonnaatti dabale. Maaliif hin kaafne ree tajaajila odeeffannoo qonnaa yeroo isaa eeggate nuu kennu miti? Maal godheen kaasaree silaa hojjaa hojjechaa jira? Eeyyee adda kibbeen faas irreedhaan saddeettama digdamii saddeet tajaajila odeeffannoo qonnaa yeroo isaa eeggate nuuf kennu. Saddeettama digdamii saddeet tajaajila odeeffannoo qonnaa bilisaan bilbilanii nuuf kennu. Akkasumas nuti 828 irratti bilbillee tajaajila odeeffannoo qonnaa bilisaan hin arganna. Kanaafuu bilbillee fi oomishaaf oomishtummaa keenya haa dabalan. Akkam jirtan kun tajaajila odeeffannoo qonnaati. Tajaajila odeeffannoo qonnaa bilisaan bilbiluun haala kanneen lamaan akkatti hubannee jira. Isinoo 828 fayyadamaa.